هذا هذا نبيتي قطون كمان وما ولا مال الذي نوام تمالي لبو كوبيا نقول جاتو في تسوف فتاة هاي كمان إيه وان والله ترى نيا تجا وهم كم لمن كبا كم لمن تنرا كم إرجع بقى هذا هذا كاكو ما تلي ما بيجا كبر كمان دات إيه مالك كمان تكاكو ما لما كبر नहीं तब अपन आराज अभी तक टेंजर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन ये उन्होंने नगा हुआ उन तब तक देख سوف فتاة بريكو ما لما بيجا كبايو جتون كم فتاة إيه جا كمان لمن كبا तो कौन इर्राकना والله والله वही अंबर वक्त या कमान लमन ना Mabayan. kuma takko kana bibaddu kuma khodani sirragal jana mananjo kababaran micakana apaan tin kan nyawa والله والله amman ergizi zani de Arafate. ibu arabate mali arabate miskina Frankie होगी फिल्म में उन्हें तो जदाता नहीं वीडियो को जला गलते हैं तो अरबाते सुनती माँ का ना रुकबार बोल रहा थी मालिक वीडियो जला गले दावत दे रुफा जराबर arabate نبيتي قطون كمان وما ولا مال الذي نوام تمالي lubu Ati maranu koto yetta wallahi uttu gala sen. Ala sutin. ani arruma ari nama tinje coba tonan je temada wa nan je ni kam pecer ji wallah arwa angkana thaten bainan namaz jadwa kara arra زيري أما الدين تنتي تر Tas Muhammad Bayan. ye Siri kan etikaraate rambaf tu ati. ya bole zaki yamma mi kan ko me khayya kan ko duguman fa yan kam ne mo duguman ajen davje mo ya bo kharabbi Falfala da ajira falfala kan rambaf desu. habibi os rabbi it aman tezan atis obule sawjin ala takabda mi kan kun nama ajen davje mo nama dugar rakkate ya bole saki ya kan me atumman na debis Kuno frasa gaafadhu Toofiq Dedoo ajjala jira wallahi ani beekwan. Na dhukkubee jedhe mucaan huqqatee jira mucaan. Baay'ee huqqatee jira. Luusii fakkaachuuf deema. Ummata keenya Arafate. Tokkoffaa ana dhukkubaadha. Lubbuu keessa hin jira. Dhukkubsadhee jira. Dhukkuba kan koo kana dhibbee kan koo kana rabbiin tokkicha malee namni naa beeku hin jiru. Otoo video dole dhufee haakima mana geessee mana hospitaalatti qaraane qoricha naannanii turanii Ahmaddiin gadi ba'ee maqaa nama xureessaa. Gadi ba'ee nama maqaa namaa dhaa'ee Ahmaddiin eessa Wama taana matiitiin hin jenne dhufte jette sobdee siiriin irra jira. Ahmaddiin teeshinii si nyaatanii sheekoliin sobdii teeshinii si nyaatanii callumeedhi hojii hojjedhati dhaqee hojii konistiraakshini weegali feerroo baadhu miidiyaadhuma kana dhiisi laayivii dhiisi bakka silkii irraa fagaadhati. Arabate. Nagisa. Ahmaddiin teeshinii si nyaataa jiru. Hojii gali hojii hojjedhati dhiisi bakkaaf. मैं की जा भाई Ahmaddiin baay'ee barjaa si dargaa habibi Arabate mana kottu sin barbaada. Asli lewaami, maakii lewaami, mubarakin lewaami. Mana kottu ayya amma taran barali mana kayati amma taran barali mana kayati qatto Mama Bayan irratti lakkeera. Mama Bayan ati naqaane agamma? Lakkaa'eera wallahi. Naqaane? Mama Bayan firii balachee tokko gadhiisee oole sardamee. Otoo akkaawuntii fatiyaa kenninee fi hattiin haqamaatu sila maal qabdi miskiina si. me amma no wallahi no bar yero hunda namni ajenda isaate ambar ajenda oromoon amma dura narratti taatu san silaasan birriidhaan gurgur yeroo namni mana na ol seensifateen haasoo isan osoo maallaqatti gurguradhee jeetan bar sheenaa godhaa jira wallahi mijaan kun bakka gowwaa ta'e bakka gowwummaa keessa butee bakka لبوك أبدا كذا الناس كاسك ما فينا الرب سرياتي no arabaate wallahi billahi na arjeer no لبون سكاسك كذا أسكاسك رزم جريتها إيه
Anak kata saya nasi gabunan gowa, dan muncang kong gowa teh je. Gize nes kas irusan ma fitin batit duga ma lubbu. Dia mah nana rabzan nani biar kakak ini rabz wallah. Garuu amma har'a akka waan dhugaanatti Wai, ye Tofik, nama kuma lama dibba saddeettiira kottu mee Tofik rabbeedhi kottu. Tofik dhuguma maal taatee jedhanii sheeka isa bira kam dhaqee qara inni sir. Wallahi shaytaan lakkafee jira dha namatti. Shaytaan ennaa shaytaan tiimuu dideenni maal jedhaa rafeetta. Aba. Dhiiriin natti godhameedha deemuu gadi. Kiyya Tofik ziizo hundi keessanuu Ansila hati bateedha leenta dhiisu lubbuu abitanaa naaf kenniti namni kuma lamaaf dhibbi saddeeti kun obboleessa keessa Muhammad Bayaan geema qaba. Geemni isaa Lele warqiyya si haa kennitu. obsidaati obsi. Lele warqiyya tagaafa deengadda akkasitti siin na ta'u biqila jettee ati kiis goote lele warqiyya si haa kennitu lubbuu. Obsi ayyaa miira keessaa bayu. Akkamitti haadha faata irra kiis gootatiin. Jaalala ofii namarratti xixiqqeessanii qabi muutii qabadhu ziiza obsanii hin dubbata. Gaafa Julaayii guyyaa 25 narraa hin hafina hundi keessanuu akka obboleessa keessanitti Muhammad Bayaan laal jimaa awwadaa kana qameetam diimadhee fiif jedhee akkasitti gaalaan ijatan as baafnee intala sodaachifne guyyaa sanii narraa nafinaan jaataaf leenca ammoo haati baatee jijennaan kennitee jirti. Laa tanamaan onnee ishiidhaa dhaa godhee fayyisa. Inuma jaalattaa bar intala tan. Lubbuun jaalatamu. Walaa billaa dhugumaan jaalatamu. Dogongortee ta biraa fuute amma bakka isii masii kennina. Jaalala oggaa yoo jaalalatti tabbaa. Jaalala obbolummaa. Jaalala taatana beektaa yaa buleessa kiyya. No, ustaas jaalala obbolummaa jecha kiis godhaan akkamitti itti siitee iskiriinii isii dhongochaa akkamitti jaalala obbolummaa taare. Garuu immoo rabbi gara ganda akhiraa naan oofin osoo guyyaa tokko isin qaama ishee kanaan didda kiyyaa kanarra hin deemne. Afaya namicha rabbi lagattaaso kakkana kana kazaiti irra naqanii tabbasan yoo tabbasan rabbi nama hin gaafa. Yaa bo'aati yoom zeeta yaadatta waggaa qallaa kanaan naa agarta. Bargaa afaan akkana jette malee ziizoo hamtuu garaan qabu jirti. Hin beeksifte akkasiin si jaalatan fuularraa beeku jira. Ani si mormaa. Anummaan wallaa hoggana asitti ayyee je bakka hindi ando ka guyyaan ishee tokko bakka yaa'u akka waan musiibaan natti buute taate anu yaa'u inni tokko wallaa maaliif jennaan haati baateedhaa tun amma afaan akkana afaan haaluu. Wallollee jecha walitti darbu malee hamtuu akka uummataa hamti gaaraa waliin qabnu wallaa. Nadhees jechuun nama jireenya kiyya keessaa erga miidiyaa kanarratti TikTok taphatu eegale keessaa nama waan namni takkaanaaf hin dhaamin naadhaamu keessaa tokko ishii sin jaaladhaa ilaalu rabbi isaatis. Wallahi sheetichi fumaa miira keessee maal nu wayya. Laafii jedhe wallahi. Toofi kiyya. Awwaan jedhu barbaadu beektanii qoosaadhallee mucaa kana beektanii nama hadda akkana cadhimnee nu hunduutti qoosnu kana wanna jennu kana silaayyuu yoo isa akkas jedhan malee waan dhugaa takka yoo dhaabatanii itti mayyaa gastii irraa si darbuu yaa gastii irraa bu'ee fiiguudha. An hamma kiyyatti hamma akka obboleessaa tokkotti garaana nyaatutti natti dhagayamu tokkotti yoo dandeettanii isinii mijate mucaan kun yaalli sammuu yoo godhameef irra jira. Yaalli sammuu. Amaddiin yaala sammuu yoo gootaniif malee yoo yaalli sammuu meedikaalli sammuu isaa godhameef malee mucaan kun wanta sammuun isaa likkii jiraachuu dhabu wanni kiyyaan itti mees dhugaa wanni ziizoon itti mees dhugaa wanni haatifaata itti himtes dhugaadha. Wanta akka sa'aatii ammaa kanarratti wanni takka inni quba qabu hin jiru wanni takka inni dalagatullee hin jiru. Adda mucaan kun osoo akkasii itti qoosan baasaboora hin qabu. Lammaffaa taree deebi'eetiin
akkasi dargaartan qiraamaan mootummaadha warqanni mootummaadha irraa dhumaa jira. Gaafa warqanni kun irraa dhumee jedhee amma mucaan kun laazim dirqama warqata kana jala galuudhaaf dirqama waan kana fudhachuudhaaf amma wayii yoo xiqqaate mucaa kana ganaa waa hedduu isa barbaachisa. Diraama 8,000 warqata kana sirreeffachuu isa barbaachisa. Gaafas itti kadhattammoo akkam gootan garaa isin nyaachuun garaa isin qabuun isaa inuma waan hin oolle. Hamma fedhallee ta'e jara feetenillee bahi. Garaa isin nyaachuun garaa isin qabuun gara nyaattii godhachuun osoo yeroo san dhaqqabne jechuun keessan waan isinirraan oolle na amana. Hadda ishii wanni kun sammuu isaa keessatti hortee yoo lubbuu godhattee sammuu isaa keessatti xiinsammuu isaa miidhaa dhufti itti cimaa dhufti. Gaafa mucaan kun bahee makiinaa jala bu'e hoo akkam gootan. Barrakkoon sanii. Wanni kun nama beektan yookaan waan lafaa ta'uu danda'a. Yookaan waan gara harka namaa kana fa'aa hin beektanii namni kenna yeroo wannoo biyyaa kana ni beektanii ta'uu danda'a. Taree deebi'ee yookaan jinnii wayitu waa lakkafuun malti. Mucaan kun rakkina sammuu qaba. Sammuu isaas likki hin jiru. Isin galee? Sammuun isaa likki hin jiru. Arguutti jirtan isinillee laalutti jirtan. Laali haadha Faatee Ahmadiini nama takkanatti godhaa jira. Mala yoo ati suuqii naa banaa jettee hin didanii, makiinaa naa bitaa jettee hin didanii, laayisensii na barsiisaa jettee hin didanii, amma immoo waraqaan keessatti dhummataadha. Waraqaan kee yeroo darbe kadhaadhaan hojjetame. Ammas immoo yeroo maqaa waraqaatiin dhuftee kadhattu Oromoon siin gadditu jedheen laa. Soobiitiin an dhukkubsadhe jedhi gadi ba'e kurrifaddataniin. Ijoolleen isaa wajjin deemanu bar diinni mucaa kanaa. Wallaahi diinni mucaa kanaa nama isa nyaachisu, nama isa obaasu, nama mana ofii isa kaa'u, nama isa baatee ittiin zooru sigalee wanta ati beekuu qabdu. Mucaalaa yoo ati wama ta'e amma mee haadha Faatee amma na dhukkubaa deemiti mee deemiti ajandaa wayii jijjiirittimi. Ahmadiin mee kottu kana goonee tiiktookii irratti kana goonaa jedhiniin. Tole jedhee achumaan fudhatee dhufa. Sakandiidhuma sana keessa fudhatee dhufa sigalee. So sa'aatii kana uummata biyya Dubaay yoo ta'e ofiif waan nyaatu waan dhugu dhabeera. Ahmadiiniin wayya Ahmadiiniin nan beeleenaa namni waa itti bitu jira. Bakka buluu dhabeenaa namni bulchu jira. Uummatatti dhumtu amma Ahmadiinii achi taatee jirti haadha Faatee koomaa gochuuf hin dandeessu. Miidiyaa ammoo yoo ta'e kunoo nagarta akkuma tagartutti qoosama. Falli mucaa kanaa hojii hojjechuudha bakka yoo didammoo akkuma ta'e gaafa waraqaan isaatti dhume shoortaan qabdee biyya buusuudha. Wanti biraan jiru. Wallaa wanti biraan jiru. Waanuma itti himte fudhatee dhufa laammatuun naqee ofitti qabee buna wayii obaasee sandawushii birrii lamaa wayiitti bitee maal jedhe haadha Ahmadiinitu akkana goote akka mooyyeetuun jedhe. Garuu ziriin dhiqqoo hime baay'ee hima. Dhiqqoo fayyadanii jira dhabdii. Rabbii jadi abdiis rabbiin sodaadoo abdiis. Wallahi gargaarsi tokko jiru Ahmadiin. Qulqulleetaa birrii shan hin jiru. Abdi miti kodhume tokko dhagabadhutti ma. Ani amma uummata Oromootiin nagaara na bira dhaabbadhaa fayyaa kan kun barbaada ajandaan barbaadu jedheen jedha mana haadha Faateetti. Gargaarsi na akkaawuntii fidee laxxafii na jedhan akkaawuntiin qabu. Ayitii man. Eda ustaaziin isa eda rafiitiin na qabu dhukkubenatti yabaatiin na laayifii irra ture. Laayifii irraa baay'ee jedhanii dhufanii ustaaziin natti minaan dhiisee laayifii irraa beesi biratti kunoo. Agee turte. Kan immoo laayifii irra baay'ee dubbataa jiru nama na harkaa yoo hin ka'e ciise dhukkubsadhee nama na harkaa dhuun qabu ciisatti hin du'a. Sigalee abdii. Ahmadiin yaa obboleessa kiyyaa bada geeffame yeroo tokko geeffame qalbiitti mee. Ati kun amma ustaanni yaani sitti sadoo gochuu jira gaanii qabda. Akkamitti beekta? Ilaamee qoy Ahmadiin qoy natutti ma natufsaa fi qoy taragaagee obboleessa kiyya qaadha qoy kana tutti ibsaa qoy. Ilaamee obboleessa kiyya Ahmadiin dhukkubsateera dhukkubsateera. Sheekni kan isaan jedhanis dhukkubsannee miti bar. Dhukkubsateera wala na dhaggeeffadhu sittan hima. Sheekni siiriitu sitti hojjetame hin jenne siiriin jedhamus keessa hin jiru jedhaniiru. Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. Siiriin jedhamu si keessa hin jiru daa'imummaadhaan kuftee jirta achitti jinniin si tuqxee turte animmoo sitti qareenaan si tuttuqee jira. Kanaafuu jennaan qoricha kana hamma macarrashaatti yaalamuudha bultii 15 halkanii guyyaa sitti qara'uu si barbaachisa. Kana gochuun immoo biyya galtee deebitee dhufuu dandeessa. Malee biyya kana keessatti eenyunuu gadi fiigee ol fiigee bula waan ta'eef anaaf hin danda'amu. Gahee kan koo sin gargaara.
An wallahi nama baay'ee isa kabajullee nama baay'ee isa jaallatullee dha maqaa nama menshiniin godhu ammas arga kaleessa akka kaleessa waadaa galettan dubbachaa jiran asila saaseera nageenyaati ammas irra deebi'een dubbachaa jira nama hin dhageenyeef mucaan sardamee dubbata akkanuma garuma jaraa argatee fi jisilaa waan nan godhan oromoon akka obboleessaatti waan argeef shee Hamzaadhaa Ramadaanii Abdii Huseen jedhamane siiriin jedhamu tokko hin jiru jismii isaa keessa. Kan immoo dhukkubsatu tokko immoo dhaggeeffadhu qoy abdi qoy afaan jedhamu. Maanta kana na godhe maanta na fite maaliif ibannaa Odeessa uffata baafatta malee wanti tokko hin jiru taa'e. Sabari Ahmadi sabar Ahmadi sabar yaa Ahmadi dhaggeeffadhu. maatni dina yaa tana fite siriidha yaa Ahmadi social media kun ija namaati billee gaarii miti yaa obboleessa Amaddiin erga sitti godhe hamma gurri kee qoftee haftu tasitti hojjedha gaalan. Hamma gurri kee hafte qoftu lafee foon sirraa dhume. Wallahi gurra bichaasii dhiibu. Gurrichi jaana ta'u. Maal jedhanii mucaan calluma jedhanii erga nuti bakkeedha gallee isa rakkamsiifne bakkee gallee mucaan naqee laayifii galee jennaan feemisonni mana isaatti ol haratee inni kaan Mubaarak Musammaa ol seenee Hamzaa Shee Jaabir dhiifama gaafadhu isatu sitti mufatee jira. Gurra keetti amma haftutti jismii kan keetii miti gurra kan kee qofatu hafasichisiin jedhaniiru dhiifama gaafadhu ennaan sila nama 3,000 fooyi irratti jilbeenfatee dhiifama gaafate mucaan kun. Ayilaa godhatti kan jettu kuni laaqoo sittani maa dhaggeeffadhu. Walla erga ani siriitti godhe ani immoo gurricha duukan buusa. Koyu kaati mata usada. Gurricha duukan buusa. شو يعني Kalla dirrabbiif rasuulii jedhe ati immoo wallahi haasaa qubna garaan dubbataadha. Daa sa'aatiin kun dhugaa Kanaafuu jennaan akkasii obboleessa keenya Ziizoo Jimmaa si deebi'eera natti fakkaata malsiin dhaggeeffadhuuti. Okay. Tayyib ayyee kana gochuudhaaf Ahmadiin kana lubbuu isaa kana baraaruudhaaf maaltu furmaatare Ahmadiin calluma jechuun furmaata. Yaa jala maa carraa namaa kennaa ka maa carraa namaa kennitanii Kama qoyaa tokkitti qofa dubbadheen carraasni kenna. Kana gochuudhaaf furmaanni jiru mucaan paaspoortii hin qabu. Paaspoortii isaarraa baafnee tikeetii dhaqaa dhufaa muramee fi Addis Ababaa deemee akkamamee deebi'ee dhufa. Kanuma kan jiru bultii 15f. Wacii isaatii fi tikeetii isaa walitti buufnee fi yaaluu qabna. hamma hundi keessanuu natti muufetinaati anu kusadhe Amaddeen anasitti godhee si waraabbadheera raan waan itti ammaa softee kaate muluu waraabbadheera. Siigalee anasitti godheemi. waraabadhu la abdi waraabadhu miti waan fedhe godhichi dhagootti ma dhagootti Seera fuulduratti wal gaafannaa Amaddeen ergaa sitti godhe. abdi dhaggeeffadhu na dhaggeeffadhu edda gasee godhu sheekaa wajjin gasee gosa tutte daati siigalee Kanaafuu yoon ture yoo. dhaggeeffadhu ani sheekaa sin tunne nama nirrabsine tokkoffaa dhabaatee gaafatu namni na gargaaru kusadheen jira biyya galuufanii Amaddeen hammati dhiifama na gaafattee hammati waan harii sirreessitutti waa'ee namaa haasoo dhiiftutti birrii walitti qabamu takka hin jiru Aleeksi Taayee lammaffaan Abdii Huseen Dubaayii keessatti sirratti. abdi La ammati kai dhiifama na gaafatu. Somaalee Kai chisi jilbeenfadhu dhiifama na gaafatu. Somaalee dubbachiisaa carraa Somaaleedhaa jenna. balleessi Abdii qoyaa tokko Somaalee na dubbatu mee. Jilbeenfadha chisi gidi. Somaalee dubbachuu. Adiraadii si abdiin jilbeenfatin ilma namaatiif dhiifama gaafadhu. Dhiifame dhaabate. Nama jilbeenfatina jira malee nama jilbeenfatamu Abdiin jilbeenfatamu namaaf hin jilbeenfatin. sirrii miti kun. Abbuma barbaade si jilbeenfachiisaa. Wallaahi namaan Dhiifama jilbeenfate. jedhin dhiifama jedhin. አይደብርህም እንዴ ትንሽ ሲደበሩ Muudin qabatina argastee galanii difama yoo jilbeenfadhee waa tokko narraa irratti waa tokko narra jiru waan Bakki warra muudii sitti qabatu kana si ta'ee fi Abdii Huseen si jaaleen beektaatu. Bakka kanas abdii koo dhiifama si gaafateera bar taqabbali maleerra. Rakkoon qabu dhiyaane waa Amaddiin buufadhu maqaan Odeessa keenya qaali. Si malee maal qabna maal abdii koo rabbii jedhee Somaalee dubbachiisaa. Somaalee haasa'e. Somaalee raajaataa kennamu. ilaa amma wanni ta'e maasaricha waa itti hojjetanii waan hojjetanii jedha maasarichi amma hojii harka namaallee hin qabu garuu maal qaba beektani maasari nama isa fayyade nama isa bira dhaabatu akka waliin taane godhaniiran wanti wayii ma jirti waa wayii godhuu oolani uummanni kun uummataa miti amma Abdii Huseen nama isa qarqaare anis nama isa qarqaare Shee Hamzaallee nama isa qarqaare irraayi Mubaarikillee nama isa qarqaare irraayi nama isa qarqaare kamiinuu walii akka hin galle godhaniiran. Amma Abdii Huseen nama isa qarqaare Shee Hamzaallee nama isa qarqaare irraayi Mubaarikillee nama isa qarqaare irraayi nama isa qarqaare kamiinuu walii akka hin galle godhaniiran. Amma Abdii Huseen nama isa qarqaare Shee Hamzaallee nama isa qarqaare irraayi Mubaarikillee nama isa qarqaare irraayi nama isa qarqaare kamiinuu walii akka hin galle godhaniiran.
namoota sanniin hin liqeessa maasirri inni agamaan sagaleen koo yaa Saalim. Nagaame. Kanaaf ammoo maaltu fana warroonni bira teettanii gisee hunda ebaluu akkana godhe ebaluu itti goosise akkas godhani namni nama maalirraa itti goosisan namni waa akkanaa godhu rabbiin biratti hin gaafatamu amantiin kennallee waa akkanaa nu orga kanatti illee amannu kanaanillee deemtanii wal burjaajessu illee gaarii miti mucaa qara. Amma uummata keenya dhaggeeffadhaasitti maa tokkoffaa. Namni adeemu waan akkasii irra hojjedha malee maqaa namootaatii fi nama waan akkasii kana osoo keessaa baatanii gaarii na fakkaatu. Bareeda miti. Namni isin qarqaarretu akkana ila nama isin qarqaarre namni si burjaajessee namni mataa keessi hiikaaru nama isin qarqaarre namni kunniin nama si ifirri bannee nama si rifatu si jalaa galchaniiranii. An amma wallaahi billaahi mucaa kana ittiin deemu jee gara hundaan buloo godheera dhiifama naa godhaa oo isinin naddalantanii jiraatan inni jedhee viidiyoo waraabnaan garaana nyaatee dhaqee dubbise malee dubbisuun itti ture amma diin tana achi baada isaan koo jedhee kaka. Amma dhiifama guyyaan gaafataatin kade duratti Hamzaa gaafata amma kuno soddaa abdii gaafataarta booda illee kabiraa gaafata maa kan marra afaan kee adabadhu gisee munda nama Somaalee edda lubbuu keessan ture beektaa edda lubbuu keessan bulee wallahi onnee kiyyatti biddina qabate baay'ee tokko qoricha sana dhugee nama ijoollee sana ta'e lubbuu keessan bulee kanaaf illaa fi ba'ee ana bulee san qabuchiisatti hin du'aa jira. Yoo namni kun Oromoon kun gargaarti Oromoo kan wal bira dhaabbatamu yeroo fayyaatti goddinyaanis yaanis biyyi kun immoo biyya Ormaati nam tokko hin beeku. Kanaaf uummanni Oromoo qaree furmaata tokko naaf akka fayyaa kan qoodatti naaf fayyaa qabu dalagataa jedhee dubbadhu. Ayoon immoo dhaluma jedhiisee namni furmaata naaf haa jiru. Maaliif namni hojii qaba biyya kanatti namni laftii qabu hin jiru dalagaa qaba jechuudha mata mataadhaan dalagaa isaa malee waa'ee namaadhaan namni dubbatu hin jiru ofii kootii dubbadhe malee namni immoo natti dhiyaatanii gargaarsa isaa tokko illee hin jiru. Kanaaf gadi ba'ee dhiifama isin gaafachuu kootiif dhiifama hundi keessanu rabbi rasuulaati amma qoy akka kiraa manaa qabattu akka mana san kaffalattu eenyu si qarqaarsa ani birrii sirraa namarraa guuree birrii kiraa manaa isa anaa miti ka guuree sii kennu. Akkamitti deebitee ati torbee osoo hin geenne abbaa birrii kiraa manaa ijoollee hiriyyaa kiyyarraa guuree kunoo Saalim wallaahi billaa ana itti kenne na arrabsiisan halkasan gubadhee ka'ee makiinaan fidee halkasan mana makiya birriin isaan bulin jedhee fuudhee kenne garuu anatu birricha fuudhee kenne ka'al iluu sanuu ana kenne iluun yookaan ergine hin beeku kabajamaadhaa eega inni kenni naan jee kennuu qaba kenne deebitee ammoo nama si qarqaare mara akkan diqqeessita akkamitti si qarqaare si qarqaarre kabajaa dhabnee barsi biratti nama si qarqaarretu arrabsaa jedhee jira falfala sirii obboleessoo falfala sirii ente godhanii akka nama waliin galee waamee kana godhanii jiranii afi waan qabdu Somaalee. Waa'ee falfalan jedhina abduu afaan kee dammaan warri waan akkanaa gootan ammoo jiraatanii falli waa hin jiru. Bareeda miti. Amma birrii dhabe. Birrii kiisii dhabe. Rakkoo biraan qabu rakkoon isaa birriidha. Birrii akkanuma ta'a odoo 500 tokko 1000 kiisii qabaatee itti fura. Somaalee. Wallahi qoosanii rabbi suuraatti nama guddaadhaan qoosanii maaliif na dhukkubaa arbeettaa edda lubbuu keessan bulee qoricha natti gaara jibsii koo keessa deemee na nyaatee lafee bichaa na godheera lafee bichaa ta'een jiraan kusadhee jira baay'ee tokko. Agaatamini yaalamuu na gaafata dhukkubni guyyaa kudhanii qoricha fudhachuu na gaafata. Qoricha fudhachee fennaan fayya ustaatiin leemanii turan. Garuu amma ustaa maqaa miidiyaa irratti fidee naasumneen maaliif uummatuma fidee muudii qabata. Beekas fidate jechuudha. Asaan lubbuu keessa jiru namni naa beeku hin jiru rabbiin tokkicha malee beekan ko. Nama itti madhullee hin qabu. Maaliif nama naa dhagoo jechuudha. Ati keessaan guruppii osaappi hidhuutiin maaster guruppii osaappi nama na qarqaarettee amantu keessaa hidhu waan ta'e siyaa qarqaranii keessaa namni asirratti ati itti haasoftu kun marti sin qarqaaru bata. Nama marti si qarqaaraa? Rakkoon kee nama marti si hubata sitti fakkaatu. Dhugaadha namni gargaaru jara jira namni guutuu jira beektaa namni gargaaraa tartiiba tokkotti kun akkaawuntiin qabu. Kan rakkisaa ta'e namni akkaawuntii kennaa hin gargaarra waan namni meeqa jira. Ahmadiin jaan Somaalee deemaa kaneessa halkanedaa si gargaarra koreetti goone birrii sitti kennamu hin jiru Ahmadiin yoo gargaarsa feetu karaan gargaarsaa karaa koreetii biyya galtee yaadamuu barbaadde namni maallaqa takka harkatti sitti kennu hin jiru adabadhuu taasisi jedhame moo jedhamni akkaawuntii maali banatta. Koreen ijaarri si gargaaran jenne ijoolleen kaleessa maaltu kaase manaa dhabaa. Anduunaan koree ijaaruu fi abdii anduunaan koree ijaaruu ettee. Kan maal lammaa miti bate fagoodha jee tokko booda galta. Obboleessu anduunee lubbuu keessan jira. Anduunaan koree ijaaruu. Fayyaa rakkoo jiru Habibi rakkoo sammuu qabda malee rakkoo biraan qabdu maal taate. Abdii rakkoo sammuu minaa minee bitiin rakkoo bara. Amadii yoo dhugaa dubbanne bara didhiidha. Uffata ofirraa baasi qullaa taa'e isin jiraata ittiin azzalu kanatti. Atina rafuta ja Somalia rafu barakin rafu tana mota isir kare warra kasi da kunna masar karu mitim
Nuti qabadhaa sagalee abbaa ta'e deddeemsaara. Amma obboleewwan keenya Iyya dhaggeeffadhaa. akkana wucuu namni si gargaaru hin jiru wallaahi Ahmadi yoo barbaadde uffata farraa baasitti si kunnaa taa'e. Laamme Namni laamme si nyaa'u kanatti gara sii nama xiqqeessu abdi sii hangafa xiqqeessu abdi sii gorsa didu dhukkubsataan laafii abdi tataa sa'aatii 24. ilmoo qabdaa abdi dhiisii akka argite nyaataniiti ifuma naa godhe maaliif edaan naaf rabbii wal beekaa biyya kana keessatti obboleessa firan qabu nama natti aanu utuu fira qabaadhe abbaa argee kana natti hin taphatu kophaa kooti miskiinummaa kiyya kophaa kiyyaaf. Gargaaramuun uummanni siin jettee maaliif asirratti seeyitaan maaliif nama hin kabajne? Eenyu naa mijeesse ramadaan natti qabsaan jiru mootummaa isaa galsii baratee dheedee naafsisan ture alasii taa'ee nama hedduu Waan sirriyaa ta'e kalees sirrii nama kaashii gurguudhaaf. sirrii wanti naasee tokko hin jiru wanti naasee tokko hin jiru. Amantiin kaashiin hin jiru kana jala burii bari namatti kennamaa Na tikkeettiin sii muramaa na biyya galtaa wanti itti nyaattus nyaanni sii bitama. namni Iyyaa namtaa anamma kan addee jedhaa beekan. abdi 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 wanti beeku Eeyyitee abdu furrifattee hin jiru amaddiin dhiisi karaa kuma jedhamaatiin malee hin deemu karaa sadeemaatti kanaan. abdi dhaggeeffatu hima abdi anduunaan biyya nagalchuu miti dhaggeeffatu hima amma tun lubbuun jiru uummanni Oromoo wanti ta'e annama dheengadde qabsaa Oromooti nama raayyaattis biyyaa hundi isa illee biyya Mana dhaabbatee raayyaa Somaalee ittisa gaafatee biyyaa miti baroo mana keessaniitti gabbaatee jalleessan dhoofne amaddiin. Taa'ee gadi sobinii obboleessi soban dhageenyu. obboleessi abdi Jalleessan dhoofne baroo mana abdi keessaniitti bara darbiisi goonee dhaan bara. Muyite kod isini Dhiisii saddoon kaasetti. muyite kod Maafii hojii irratti qabda dhugaa dubbannaan. abdiusin mulii kabanya Sassarree drama amaddiin nafi raayyaa ittisa biyyaatti. drama nafi wamin Somalee gaafa dhugaa iti dubbadhu kan raayyaa ittisa biyyaa deemu Asii uffise uffata waraanaa. AI dhaan uffate. Taa'ee gadi. Naa biraa gowwoomti. abdi yaa fi wallahi ani Dhiisi gawaasni nuti mulii jedhu dhagaye. Hamma meeti abdii kana waliigalii obboleessa keenya hangafaan minis abdiidhaan waliigalii bareechi. Abdiin erga kaleessa kopheedhaan ejji fuudhamee kala gargaarsa haala gargaarsaa si mijeessee argaadhaan mana nam tokko deemtee naasayin. Mana yoo banatte yoo si dabbaree illee laayifii banatte waa'ee kan kee naasayin kalas. Abdiin ka jira. lame ne dhaggeeffadhaa abdii ka jire dheetanii maciisatti doo eeggadhaa mduu uummanni Oromoo naa gargaaru namarraa dhaabbatu hundi namaa namarraa dhaabbatu dhukkubsatee lubbuu keessa jira gaafa du'e du'aa koo biyya galchina hin barbaadu wallahi tun lubbuun jiru naa gargaara yoo dadhaban immoo dhiisaa irraa fagaadhaa warra Tigireedhaaf mara waan madda akkasitti tolu dhiisaa qalas Oromoo raayyoon dhabe jechuudha maal inni murii qabatanii sadii akkatteedhaan murii itti qabatan hin barbaachisu dhiifama na qoraati maaliif hin barbaachisu wallahi anammoo ofii kooti lubbuu keessa jira himni kun dhibba lubbuuti fakkeenyaaf sheexanaa jechuun siiree jechuun aqaltii miti fayyaa namaatti hin qoosinaaf warri fayyaa qabdan maaliif uummanni baay'ee murii qabachuudhaaf akkasii tolba'u inni galee an akka namaa taa'ee Mee jechuu qaba dubbattu ammoo mee inni akkam qaba qalluma jette mee iftuun qoya dubbattu takka mee waan isin dubbattu dhaggeeffannaa ammoo.